Haamu'eetti yeroo inni lakkaa'ame akka sanyii duguugduutti lakkaa'ame galati silaati galata galfachuun nurra ture galata sanas dhabe, hojiis dhabe, barumsas dhabe, ulfinas dhabe, deebi'ee akka hattuutti akka shiftaatti ilaalame kanarra geenye. Inni jiraachuu dadhabe immoo deebi'ee waraanatti deebi'e. Lolachaa jira har'as. Mana isaa keessa jiraachuu hin dandeenye. Biyya isaa keessa jiraachuu hin dandeenye. Barachuu hin dandeenye. Qotee jiraachuu hin dandeenye. Hojii hojjechuu hin dandeenye. Kanaatiif waa inni gochuu danda'u bosona dhaquudha. Maa dhaqxee namni ittiin jedhu hin jiru. Dhiibamee dhaqe. Dhiibamee dhaqe. Waan godhu dhabe. Maal godha namni yoo manni isaa gubate fakkeenyaaf. Kanumti nu wajjin mana hidhaa ture kan nuti beeknu nama baay'eetu jira. Abbaan hidhame, ilmi hidhame kan wajjin turan. Gaafa mana hidhaatii ba'anii abbaa sin hidhu deebisanii amma immoo ilma hidhu hojiidhaa hin ari'u gaafa waan godhan dhaban dhufanii nagaa nutti dhaamanii nuyi hin deemne hidhaas hin dadhabne lafa jiraannus hin qabnu mana isaanii irratti gubannu irratti. Amma nama kana maa bosona dhaqxe namni ittiin jedhu jiraa? Akkamittiin jechuu danda'a? Eessa haa jiraatu? Eessa haa dhaqu? Eega jiraachuu dadhabe maal gochuu qaba? Taa'ee du'uurra lolatee yoo du'e namicha kanatti murteessuun hin danda'amu. Kanaaf Kanaaf haalli nuyi keessa jirru har'a fakkaata. Mootummaan addunyaa kanarratti mana qotee bulaa, mana hiyyeessaa gubee bira dhaabatee itti sirbu mootummaa Itoophiyaa malee arginee hin beeknu nuti. Mootummaa nama osoo lubbuun jiru ibiddatti waadee gubee gaggaragalchee akka nama foon waaduutti guggubee osoo hin gaafatamin hafe mootummaa Itoophiyaa malee dhageenye hin beeknu. Kanaatiif nuyi amma dubbachaa turre kanaan duras nagaa barbaannaa yeroo jennu maal jechuu keenya? Mootummaatti himaa jirra nuyi. Nagaa buusi uummata kanaaf. Uummata kana hin dararina. Hin ajjeesina. Jiruu hin dhowwina. Jiraachuu hin dhowwina. Akka kanatti uummata waamnee itti haasa'uu hin dandeenyu. Kanaaf isinitti kan nuyi haasa'uu dandeenyu. Waa'ee nagaa isinitti himuu dandeenya. Yeroo isinitti himnu immoo mootummaan haa dhaga'uudha malee isintu jeeqaa jira jechuu keenya miti. Uummatatu jeeqaa jira jechuu miti. Uummatatu uummatatu mootummaa rakkisa jechuu keenya miti. Kan nuti jechaa jirru haa dhaga'u mootummaan haa dhaga'u. Nuyi mootummaa adrees gochaa jirra. Uummata kana nagaan dhoowwinii yoo akka kanaatti itti fufi immoo isiniin itti gaafachuudhaaf. Ilaa mootummaan nu dideera. Akeekkachiifnee dadhabne, itti himnee dadhabne, gorsinee dadhabne, nu bira dhaabbadhaa jennee akkuma kaleessaa duula isin waammachuudhaaf. Qabsoo keenya isa kaleessaatti deebi'uudhaaf. Qabsoo keenya isa karaa cufuutti deebi'uudhaaf. Qabsoo keenya isa mala adda addaatiin fayyadamnee mootummaa isa darbe sana ittiin kuffisnetti deebi'uudhaaf ammas. Kanaaf akka isin beektan barbaanna. Akka kanaatti akka isin nu hubattan barbaada. Gara fuulduraatti maal gochuu qabna isa jedhu irratti akka isin quba qabaachaa deemtan nuyi hojiin keenya mormituudha. Hojiin keenya mormituudha. Morkattuudha. Aangoo barbaanna. Saba keenyaaf jecha aangoo barbaanna. Mootummaa mootummaa Oromoo ijaaruu barbaanne amma Jawaar dubbateera. Mootummaa mataa keenya kan Oromootiin hoogganamu, kan risoorsii Oromoo tiksu, kan biyya Oromoo tiksu, kan nagaa Oromoo tiksu, kan daangaa Oromoo tiksu, kan akkasii ijaaruu barbaanne. Mootummaa butute, impaayera butute jala barcuma qabuudhaaf miti gaafaa'uun kan ijaarame. Kana miti. Kana gochaas hin jiru. Kanarraati shakkii tokko hin qabaatina. Shakkii tokko hin qabaatina. Kana tiksuudhaaf hin jiru. Dhiiga ijoollee keenyaatiin, dhiiga isaaniitiin marree buddeen nyaachuu hin dandeenyu. Dhiigatu jira. Eega nuti galma kana keessa seenneeti Oromoo meeqa du'e laata yoona? Meeqatu du'e laata? Otoo bilbiltanii gaafa asii baatan amma namni baay'een iddoo akkasiitti abalu du'e, iddoo akkasiitti yookaan feesbuukii yoo bantan wayii tokko argitu. Lubbuutu itti kaffalamaa jira. Kana jala barcuma qabuu hin dandeenyu nuti. Hin danda'amu. Itti himna, hin akeekkachiifna, dhaabbadhu jenna, yoo isaan didan nus hin duulla, isinis hin duultu. Kanaaf dhiiroo, waa'ee eenyummaa keenyaallee deebisnee dubbachuu dadhabne. Yoo eenyummaa keenya, waa'ee Oromoos haa ta'u, waa'ee saba biraas haa ta'u, waa'ee afaan keenyaas yoo dubbanne akka xiqqummaatti lakkaa'ame deebi'e. Xiqqoo taatan, gandatti galtan, gadi irrattan, akkas taatan jedha. Nuyi kana fudhachuudhaaf hin jirru. Nuyi kaleessas gaafa ijaaramne waan ittiin ijaaramne jalqaba mataa keenya, maqaa keenyaatii jalqabee beekamaadha. Kanas jala